Yalla de. Yalla de. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Isiniin jedhe daawwattoota afaan Oromoo yookiin daawwattoota Feesbuukii dhalaa shamarranii fi dhiiraallee akka waliigalaatiin isiniin jedhe jechuudha. Garuu kan haadha ofiitiif abbaa ofii irraa nama faallessu jawwaala na fakkaate. Jawwaala kanaan ka argan jaalatanii haadha ofii abbaa ofii qabanii ammarraa kunoo an haadha koo abbaa koo baay'ee dhabee jira. Ammaaf jawwaala sanaan kan biraa bitadhee itti deebi'a. Argaa jawwaalaa fedha. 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 Ha? Hubadhu. Hubadhu kun ammaan booda WhatsApp taangoo laayinii irratti nan agarti dirriyyee. Kan kan haadha koo biraa na balleesse dirriyyee malee jiko haadha kootiin zarii koo nan agartu. Hubadhu ammaan booda ittiin deebitu. Dhalaan hundinuu tan afaan bantee dirriyyee jala qabattu. Jawwaala kanatu waan hin beeknu sagalee dhageeffannee sagaleen kootti bareeddee dabeessa mara jala deemna. Dabeessa kun oolchaa maal hin madda bolta ammaatti argatta. Na argatta ammaatti hin argattu hin argatta hin argatta hin argatta as keessa si cabsa osoo si argatta. Kana argattu ammaatti. Argii akkana ijoollee keenya ta mana suutii arabaa jirtu mallaqa irraa namni fixee. Odoo taasisuu baattee dirriyyee. Akkana as godhe eessaa dhufeen argatan argatan an argatu. Akkana haqa dalaggoo kiyya deeme dalaggoo kiyya dalagadha. Ayilaa. Si. Akkana si godhama. Kunoo kan argitaa.